Liinaa obsa kasaati. Obsuun danda'u na dhageeffadhu. Wayyaa Rabbii. Tiyyaatteen cinqamin. Tiyyaatteetis hin rakkatin. Hajjii kanaas mana kiyya dheeyxan. Annamaan Mana na nama cinqe. tokkootu hin dhaqu kalas. Liinaa dhiis gammaa. Namaan na cinqe Mana malee nama biran. tokkootu hin dhaqu. Dachaasis akkuma obboleessa kiyyaatiin Muhammadii fi dachaas nama tokkoon mana dachaasiin ta'a kalas hangaaniin mala. Mana kiyya dheeyxan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota keenya jirra jirtu har'aan tana egaa mee isin dura salaamtaa gaafadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu isinin jecha harka fuuna kun dhufnee jirra gaara liinaa biraan jedhamarree. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu isiniin jechaa kabajamtoota daawwattoota keenya nama dila kana taanee isinii dhufne irra waan isinii dhufneef ga'anii gama kiyyaan quban qabu isaan lameen beekaa itti fufanii. Maal jettee ni Mee amtanii? wanni nama si yaameef an fardiin siimu namoonni tokko tokkos qaamaan na dhiyaatan firraa ari'ii jaartii jaarsii ari'ee mana keetii maal gootii jechuudha. Tamaam nin fixadha obseeti. Jaartii jaarsiin hojii jibbee ari'ee mana keetii maal gootii naan jechu jiran. Lammaffaa Abdallallee na bilbilee boo dhiirachi barbaaduufi jirtaami taniin an ari'e ari'uun kun gorsa haa taatuufi jeetiin ari'e maleen wayii akkati mana galchituufi jee bilbilaanis cinqii na godhu jira. Yoon bakka dalagaa sitti hin dhufne bar si qabsiisuun hin danda'a jaartii tiyyaa mana kee jirtu an waraanaa si qabsiisuun hin danda'a hidhamtu hidhaan baatu Maal haasoo jirta? dafii firraa baaftu baasii naan jee. Haa galfadhuun jeen hin galfadhu baasii immoo firraa ari'ii naan jechuu jira. Kanaafuu ati irraa akka isiin irraa fuutu yookaan akka irraa Meeus dabareetu. na dhageeffadhu. Egaa waan akkana haasa'uu fi as duratti kaameeraa nu keessee nu ba'a ol nu baasa. Hordoftoota durattiin isin himaan. Ay duba yoo na jibbite osoo kana kaameeraan qopheeffanne anumaan narraa Yoo na jibbitee miti annamaan na bira jiraan siin jee annarra teessaa lafa teessaa. Ati obsi mee liinaa isin lameen Obsi obsaadha. kanaa kanaa jira sana sira. Waan hin jeeti mucaa keenya saahiba isaatii mi? An saahiba Abdallaatiin ture duriif. Ammoo saahiba eenyu Amma saahibuma isaati garuu narraa hiixatu jira. Laa asirraa hidhattu hin jiru inni liinaa fi inni akkuma beekamu walii aaranii jiranii namni abbaa warra manaatii fi haati manaa Nagoo mana teessisu jira nasraa dhiisi. obsa kaasatti ni Laa jecha namaatiin himu jira bar. Jechi namaa kun fi wan jechi Abdallaa yoo Abdallaa waan fedhe na godhuu hin danda'u amma. Laa waan akkanaa kana dhiisi gaate maanta na mucaa ni beekta. Ni danda'amu hin danda'u Fannis Abdallaa nama dhaggeeffadhu siifin hima. Miciyyoon tun dhuftee mana kee jirtiimi. Anis barra hiriyaa isiiti na bira dhufuu numa dandeessi. Ni dandeessi. Na bira dhufuu hin dandeessu liinaa. Kanaafuu Garuu dhala akkasii bira geessi yaa hordoftoonnis barreessee. Haa deemtu mana kiyyaa rakkina qabu. Dhaabbadhu fixadhu ati. Dhaab. Mana kee jiniin haa dhayitu. Garuutu immoo isin ammallee walitti illee ni dhiyaattan siif inni. An ammallee waa sila mana hin jiru. Tamaam. Liinaa yoo na jala kadeemtu taate nin fuudha. Rakkoon qabu garuu immoo ati siif inni waan saahiba taataniif jecha isa kanaa'uu tasgabbeessite inni qaceelchuudhaa olee ari'ee ala gabbaase jecha liinaa ari'ee ala gabbaase mana keessa silaa dhiirumaan namarraa gabba'uu qabu malee dhalaan ala gadi hin baaftu. Mee dhaabbu liinaa. Haa fixattu obsa haa. Ati ba'uun kee waan afaan qabneef. Mee ati dhaabbadhu kaa. Silaa akkuma seeraatittu inni haadha mana isaa mana ala baasuu hin qabu. Ifiif irraa gabbahuu qaba malee dhiirumaan namarraa ba'a malee biyya arabaa tana keessa dhalaan namarraa ala gadi hin baatu. As deebi'i immoo liinaan ee dhugaa aarte isin isa aara sanii fudhate inni narraa beennaan baate. Baateemi si bira dhufteemi ati immoo dandeessee jara kan akka jidduudhaa fixxee hiriyoota kee nama biraallee dabalattee nama sirra gurguddaallee dabalattee isaan kanaa jidduu fixxu jirta malee ay akkanuma akka narraa maal jettee maali haasofni akkana. Jidduu fixuun hin dadhabe dhaggeeffadhu. Ani irra guddaa kaameeraa duratti miti kan isaan jidduu haasawu. Kophatti ni naasa. Silkiidhaanis yookaan bakka dalagaa jirus yookaan boqonnaa qabu. Sa'a takkittii boqonnaa qabu ani dawwaleetiin isattis dubbanna. Nan qeebalu asitti yaame guyyaa duraa. Yoo kanaaf na yaamte assalaamu alaikum jeeti hulaa bahee kute. Guyyaa kaan manatti natti dhage irra guddaa kaameeraa duratti hin dalagu waan isaan jidduu dubbadhu. Hordoftoonni hoomaan hanga maree gadhiisu kana kanumaan hangana dubbadhee yaada kiyya raawwadhu sana. Garuu ani achirratti hin dhaabbadhu. Dadhabeetiin amma Na dhageeffadhu maamma. Liinaa obsa kasaati. Obsuun danda'u na dhageeffadhu. Wayyaa Tiyyaatteen cinqamin. Tiyyaatteetis hin rakkatin. Hajjii kanaas mana kiyya dheeyxan. Annamaan na Mana nama cinqe. tokkootu hin dhaqu kalas. Liinaa dhiis gammaa. Namaan na cinqe Mana malee nama biran. tokkootu hin dhaqu. Dachaasis akkuma obboleessa kiyyaatiin Muhammadii fi dachaas nama tokkoon mana dachaasiin ta'a kalas hangaaniin mala. Mana kiyya dheeyxa kalas dalagaa bultii yoo jiraadhees Mana keetis ati hin jirtu hin taa'u mana keetis. Kalas hin dalagaa bultii jiraadhu bultii fudhattee ofirraa dheessite isaree mana. Hin taa'u keessa mana keetis hin taa'u. Obboleessi eega obboleessa ta'e dachaasiis obboleessa kiyya dachaasuma biraan ta'a malee mana nama tokkootis hin dhaqu maammat eega narraa deemtu jee ammaan isarraa deema. Laa liinaa dhaabbadhu gamee obsitee Bara adeemtu miti ana malee. Laa, laa, laa. Laa silaa akka isii gaxari'uu fadhe nam tokko yaa Galatoomi. sitti amma osoo inni asirratti hin dubbanne Na dhageessii bahi siin jaa. Na Laa, laa, laa. Silaa. Waan gandara na faffacaaste narraa fuudhaa. Ati immoo takka bikka kana siifin himaa wal. Jettuuf si qabdu. Meelee la miciyoo dhaggeeffadhu atius. Waan takkaa sii himamee bikka kanatti ati duraanuu kheyrii yaadu jirtaa fi isaan kun inni isaara buufatee waan saahiba kee ta'eef waan nama si dhiyaatu ta'e akka isii tan isin amanee si biratti jaartii isaatii ergo atillee saahiba akka obboleeyyaniitti illee wajjin jiraattan isin duraanuu kheyrii yaaddee fi isii tana firra dhiyeessite. Ammoo wanni guyyaa keessaa isa kaasee narraa bahi jette isiin amma asitti ollaa isaanii olla galtan waliin ni dhiyaattan yaanii akka keenyatti illee addaan fagoo miti. Kanaafuu jaarsi isii kana tasgabbeessuu qabda malee isii narraa baasa jee akkana jee maal akkanni. Laa anis Dhugaa waan wala jedhe waniin rakkoo simadheefan qabu. waniin simadheef fagoon dhaqinii yoo kan walitti deebi'uu taate illee asuma jiranii. Inninis garaa irraa muratu isii yoo fagoo dheeyte beek namni garaa irraa Eega, muratu. anillee Yoo akkasuma saahiba kee bira dheeyte kabajaa nama sanii qabaachuun ibsaami. Eega. Akkas jeetiin ani si qabe Abdallaan bakka tana ni laafa yoo fagoo isiin kadheeytu taate garaa ol laafuufi hammeenyuma isii ka duraan san daran itti idaamaa deema garaa isaa keessattis. Khalas. Isaa waan akkanaa yaaduun qabdu. Gala. Yaadi. Garuu Waan akkanaa Hanga yaaduun Tola qabdu. ooleef duraan dhugaadha. Galatoomii. Amma Abdallaan maal laajuu Saliin jira? ati qabbanaa karaa Calqii maali? dubbiin irraa fudhadhu Maal Abdallaa laajuu waan jira? takka siin jechuutti hin jiru. Ati dhaabe kaamee obsi. Yaada qabdee ni fudhatta booda. Booda isatti fidadha. Kanarra gaa. Dhaggeeffadhu wayiin siim ammati bikka kanatti Liinaan dhufte si bira ka jirtu mana keeti. Abdallaa yoo hanga fedhe baasi baasi sin jee'u ka nama dhufe samiidha jedhan ka itti dhufan dachiidha. Sirriidha. Isiin hanga feete ulfaattuudha amma hanga feete yoo taatu aaraaf mana kee dhufte malee isiinis bikka ol seentu dhabdeetii miti kunoo manni kiyyaas numa jira. Ani sii dadhabeetii Garuutu miti. immoo manni kiyyaa fi manni Liinaadhaa hedduu addaan fagoodha. Anuma bikka Ani bar namaas as keessa ani hin qaba osoo akkas hin ta'in. An tanaaf na bilbiltee hin seene bar. Tanaaf ilaa Na dhaga'i, Abdallaa na dhaga'i. ilaa umurii Muhammad. sii hidhuun hin danda'e Siin waan baane. Laa, laa. Jaartii tiyya mana jaamee siin jaa seetee waan akkanaan beeku. Ijaa ija beekani sumaa mana jiru isii mana kee jirtu maa mana si fida manni kun keenyuti dhiira tokko asi galfatee jaa san booda itti dhufuun ooltu an qabee waliin isin hidhuudha. Laa, laa, laa. An maaliif inni dabaree Murteessaan osoo inni hidhamnen isii firraa Muhammad. baasa jeetiin si yaada yookaan fuutee mana keetti hin deemta. Dubbii namaa dhageeffadhu mee akkatti adda injiini na dhageeffadhu. An bar fira Dubbiin isii duraanuu dhaga'amuuti deemaa hin Ee dhaggeeffatu. hin dhageeffatin miti nama asiniin kabaji garuu nama kiyya rakkootu naan ittiin dhaqu jechuutu na teessisa malee mana kee ammaan keessa irraa deeman rakkoo. Anis bar nama keessan bira dhaquurra dura olla sokkanii bar ollatti ari'aman yoo ari'amanis bara Kalas kana na dadhabde haa dila kana na teessisu. saniifin asii qabe malee waan booda nan dhufuu deemu osumaan beeku. An dubbiin tee tun naan taane. Maaliif yoo jette Liinaan amma mumkin dhiiraa inni kun yaanni isaa dhiiraa isiilleen dhalaadha. Dubartiin takka halaala fagaattee yoo kadeemtu taate mana kiyya san keessa namni jiru shakkii biraatu isa kana keessaa dhufuu danda'a. Garuu tumma ati amma isiin tun haa deemtee mana kee dheeytu kun Liinaan duyda bal'aan qabaaf haa dheeytu mana kiyya maal rakkinni jira. Hin dhaqu mana keetis. Eessa dheeyta duba? Nin deema kalas. Laa, asii Maali immoo- ilmin Oromoon guutuu bar biyya tana. Ani sii dadhabuu osoo hin taane yaa'iin ittiin tisi jira. Yaa'iin dheessuudhaaf malee. Yaa'iin Isiin maali? lafa teesse narra teessu. Tamaam. Yaa'iin ittiin titu jiran. Obboleessa kiyya na dhaggeeffadhu yaa mucaa keenya. Wayin siima. Isiin ammaan tana dhuftee si bira jirtimi. Si bira jirtimi. As jirti. Ati akkanarraa futuuf deemtaami. Abdallaa anaatu itti dhaqa. Abdallaan illee ittiin dhaquufadha. Agartee amma Liinaan mucaa kee isiilleen akka bira deebi'uun barbaadanu. Narraa ittiin tagaa waan akkanaa dhiisii jettaan. Ilmoon Mucaan haadhaan ammeenyaaf hin qabne jettaan. Ilmoon haadhaan tolti Liinaa biratti haa deebi'u mucaan isii. Kanaas isallee itti himi Inni bakka hime isaas. hidhaan si hidha maal jiru kana akkanatti hin Isa maal ta'u balleessitee sima si inninuu waan si beekuuf ol galche malee osoo dirreerra ta deemtu arke nama biraa nama hin beekne ta'e ol hin Yoo naqu. Liinaan fuula irraa fuula harkate malee Abdallaan si hidhuu danda'u. Maaliif yoo jette an inni obboleessa kiyyaa manarraan ari'ee ilmoo tiyyaa sanarraa fudhateetiin kophaa jira. An obboleessa kiyya birattiin ol goree taa'u jira badii takka balleessitu hin jiru jette maali mafnaan irra siidhaniif maali ati akkamiin yaaddaa? Dhaggeeffadhu mee Nasraa. Wayi. Aara isi qabu jecha nu hidhuu ni danda'a. Laa waan Biyya tana tokko bakka keessa jiru murteessa. waan Akka Itoophiyaa sanii bar namni haasoinee afaan keenya haasoinee waliin fahamnu. Waan takka wanni As keessatti namni ijuma irratti Na murteessa. Hooma harki dhaggeeffadhu. murteessa. Yee Mahammad bar waraqaan na harka jirti. Eeyyee. Waraqaan inni naa kanneef irraa na ari'e na harka jirti bar. Wanni seerri waan takka si godhuu hin danda'u. Namni biraallee waan takka si godhuu hin danda'u. Waraqaa na duubaa fuute ani hin ariinee jechuun ni danda'a seera kana. Viidiyoo jira. Waraqaa manaa hattee Viidiyoo karaa jira isiin san. kuttee hin agarree San yoo jee hin viidiyoo danda'u. jiraan jee bar viidiyoo Amma jira. keenya na dhagan amma gabaabtuu Viidiyoo jedhee afaan Oromoo beekaa Nama viidiyoo. afaan Oromoo beeku fidee bira kaayatiin kun himaa fi jalaadha jeeni itti agarsiisa. Tanaan waan Tayyib, tanaan sodaatu kana qabdu ammaan sirraa deema. Liinaan irraa gadaa Kalaas masatti mela hojii jaadoo yaane siree Laa an si bira mana ta'ee keessa naqu bar. Akkam taate mana kiyya ta'e. Fitiif haasawaa isaa fixatuuti. Antanaaf kaameraan bayeef dura taa'uun seenne niin deema na gallakkisi. Kalaas eegana Haa jibbi dhaggeeffadhu jibbuu miti taa'e walii Liina, Liina, galleeti hoggantaa kee wayii isii si Abdallatti ergee yoo isiin kan sirreessu taate. Ati amma bikka kana waan takka wanni inni si himuu qabu mucaan kun kabajaan dhufee natti himuu jiraami. Eber Kabajaan warra- asii deemtee dachaas bira dhayxee dachaasis obboleessuma isaati. Jechaasis Obboleessuma kee isaan lameen obboleeyyan keeti baran sin dinne obboleeyyan siin miti siin hin jenne garuutu immoo bikkuma dura dhufte tanaan tolta. Laa. Hanga wanna kun kari baatu siif Gisee isin hin deemetti war yeroo garii ani jijjiirratiin hin jiru. Mana jibbee Isa takka deemnaan takka Bar Abdallaan jeerse nu jedhe amma sodaachisa. inni Akkamitti Abdallaan na taa'ee? sodaachisee jira Abdallaan naatti dubbata. Khalaas itti dubbadhu ana amma Abdallaan immoo akka taa'uu sanii isin miti. jibbine rabbiin na argaami. Abdallaan Haa sanii teessu miskiina mucaan mana. Abdallaan sanii miti na dhaga obboleessa kiyya Abdallaan sanii miti mucaahuu liinaadhaaf irraa fuudhuuf hin deemu. Liinaallee kaleellee giseen bira dhufu natti himtee jirti. Liinaa wannummaan isin irraa dhukkubsachuu jirtu mucaa kan abbaa mana isii biraa yoo abbaan mana ala gabbaase dhuga silaa dhiiraan namarraa deemuu qaba abbaan mana egaa ala gabbaase booda ilmoo isii yoo dhiiseef ilmoo sana irratti isummaanuu sabbartee hanga isaa wajjin illee na golta gisee ilmoo irraa biraa fuudha deemi bee ishaaraa irratti anaa mi deem dhiira biraa deem jala jechuudha malee Abdallaan kun seerumaa miti numaa hunda dhageenyee aadaallee keessa illee jirtu safuudha wanni akkanaa. Sirriidha. Bakka ati bira dhaqi bakka sana irraa sirreessi. Kalaas anaa Mucaa hin qabsiisinii hin sodaachisinii waan si beekuuf ol naqe malee nama hin beekne sodaate inni noon hin naqu hangana hin beektu jiini. Si beekuu mi bar- Ana malee walitti isin dubbate akka dhiiraa mi jirtanii mi dhiirti akka- lamaan gisee walitti dubbatu waliin amantu Ani wallaahi mana baay'ee. isaa maalumaatu rabshaa dila kana na fichisiise. Yoo mana namaa dhaquu baadhee shaaraa irra kute abbaan fadhe akka fadhe na haa godhu. Abdallaa waan sodaattuuf isin qabdu. Seera na fideen na hidha. Akkas na godha akkana na godha wanni jettuuf hin jirtu. Yoo na jibbite hulaan bana sirraa hin deemu. Liinaa naa wajjin deem Dachira teessaa bannara teessu. Hin taane bira Ayyaa'in sodaadhe malee. anaa wajjin deem. Yaa'ii sodaattee akka yaa'ii sitti hin dhufne naa sirraa deemaati galatoomi garuu ta'a. Amma isii wajji deemta. Hin deemu. Liinaa naa wajjin deemta. Sinna dhiiftee deemta ree. Abbar akkasii fuutu Kalaas jedhin ta'a. Liinaa koo deebii gattaa'e. Akkasii fuutu jedhin si hamee bara. Atummaan kunuu dura maaliif osoo isii tasgabbeessitee isiidhaa wajjin anaa ilaala jirtu mari'atin na bilbiltee koottu. Kophayyoo mari'ateeni Liinaan akkanatti jibbansa fudhatti. Dhageeffadhu arrakkoo jirtu himeetiin bar fuudhi isin jechuu jira ijasii duratti. Wanni akkanaa sirraan fakkaattu wallaahi obboleessa kiyya. Laanii fi sodaadhe. Jiraachuun Liinaan kun ni agarta si jalaa sin deemu naan jettan dhiyoo tanallee itti dubbachuutti hin jira gama keessaatiin illee liinaa deem mana kiyya dhaqe manni kiyya kophaadha ilmoon namaa takka hin jirtu abbaan manaa kiyyaa fagoo jira magaalaa tanarraa deem mana kiyya galii mana kiyya taa'an illee hojii bultee hojjedhu jeetiin itti himu jira. Tamaam ga'aa fi bikkumaan akkata gisee takka takka ilmoo tiyyallee mucaan kun na fidee iyyaan harku saahibee isaati jettee taa'u jirteemi. Beekamaadha. Kalaas gaa eega akkas ka taa'u taate bikki isiin filattee hundi bikka isiin ni taateef bira dhayinee bikka san ilaalanii. Kalaas Eega keessa deemaa. akkana jette gaa. Ana immoo Abdallaa gama kiyyaan ittiin dubbadha. Muush Abdallaa asii dhiisuunis mucaa isiitu ganaa irraa fuudhuuf hidhi. Laa Abdallaa yoo itti dubbattee bakka sana amansiisuu dandeesse. Liinaan Ni amansiisa. Maaliif ni amansiifne? Inni abbaa ilmooti haadha ilmoo ilmoo irraa fudhatee akkam godhuu deema? Bakka sana amansiisuu dandeesse ni deebista. Saniifuu dhaammannee ta'e viidiyoo asumarra dhaabnamti. Ayyaanni nan qabu kanaafis yaame irra hordoftoonni illee akka ragaa ta'u jeeti. Ayyee tamaam. Saniifuu kabajamtoota daawwattoota keenya Liinaan aartee kuttee mee dhaamsa dhumara. An wallaahi dhaamsin hin qabu na aarsitee ati. Akka mataa kiyyaatitti nama isiinu sitti as dhiyaattee akka namni kun obboleessa isaatii anaafillee obboleessa isaa teesse filattee atillee manarraa gabbaatee fi isiif bira qabu jirtu gisee yaada kana boodaan fidde hedduu na aarsitee alaa kullee alam fiidiyoo tanaa uumuu silaa akkasitti wanti jenii hin seenu. Bakka dalagaatiin jiraachuu dadhabeera. Laa anaareetti jira. Laa ati dhiiraa bar bikka feete jiraata obboleessa kiyya akkamiin tardalaa manarraa hin baasa ati. Siina jalla, ay, siina naan jaa. Laa an sitti aareetiin jira kalaas alaa kullee ala akkanaa silaa seesi biraa hin dhufu. Nagaya. Daawwattoota keenya nagaan nu tura.